irraanfachuuf akkanatti seete jirra ulee barii arguuf karaan wal'isee yaadui yaa waan irraanfachuuf akkanatti seete Mootonni Oromoo akka taadhee birruuf akka lemoo qilxuu akkamiin si simatan gaafa ati hidhattu Haayimetta Kiifaa waliin Guutamaa Hawaas waliin Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii maal siin jedhe Baaroon maal siin jedhe Maammoo maal fa'aa sooftani xinnaan guddaan hundi dhiiraaf dhalaan hundi warri achi jiru kaayyoon wareegamneef maalirra ga'e jedhanii si gaafataniiru. Eebbisa addunyaa wajjin sagalee kiilooleen biyya weerartanii maal fa'aa sirbitan laajee maal fa'aa geerartanii artistoota Oromoo Usmaayyoo Musaa waliin Maaramee Harkaa waliin Jaarsoo Waaqoo waliin Mustafaa Rawwee waliin Yoosef Gammachuu waliin Daadhii Galaa waliin teessoo dhiyaabbarii jireenya ayyaanaawoo kan barbaanne dhabne achi jiraatanii maal siin jedhan haacee gurguddoon Oromoo goonna abbaa hoomaafaa Ajii Shamsuddin guuteef jaatanii aliifaa Bariisoo Dukkaalee Fixaa Sayida Sanfaa maal siin jedhan maaloo kan hin maqaan dhoofni xinnaa guddaa firaa waa'ee nadhii gammadaa'oo waan dhageesse jira. Hacee goota sabaa qeerroo kara namaa goota gootowwanii leenca fakkii namaa gooticha fakkeessuun hin tolle isatti dhugaa jiru baasee mul'ise ifatti kan Oromoo faarsee cunqursaa himatee kan dhugaa dadhabe miidiyaa himatee dhiira sodaan qabne goota onnee guutuu kan sabaaf of kenne lubbuu baruuduutu kan diina hordofee inni ta'e naasuu kan jechi isaa tokko kiiloo meeqa kaasu goota mul'ii ribuu kan qabsoo finiinse qeerroo jirtuu jedhee Oromoo hiriirse miidhaa saba isaa keessi isaa uffatee miidiyaa dadhabeera saasan gubate dhaloota fudhalattee dirqama kee baatee dhugaadhaaf jiraattee sabaaf aarsaa taate eebbisaan du'e jettee sodaa hin dhiifne sirbuu lubbuu wareega baaftee galmaan gahuudhaaf dirbuu yoo gootuma akka kee fageessanii ilaalan sabaaf wareegamanii jiraatu kucaalanii hojiin kee biiftuu ta'ee ifee mul'ata diida ati hin duune hin jirtan keessaa qabda siida du'eera haceen jedhee gariin du'a isaa hima maal du'eera nuun jettu kan du'e tokko sima goonni dhugaaf jiraate kan sabaaf ta'e aarsaa ni boqote hin duune seenatu isa faarsa jabaan qaqqabee biyyee dhukkaamsee taa'e saba isaatoo jaallatu sabarraa adda ba'e goota sodaadhaan malee dhugaa sabaa dubbatu jabaa waltajjii guutii akka gaaraa mul'atu kutataa dhugaa lammiif akka sibiilaa cime hayyuu seenaa dhokate ifatti baasee hime gara laafessa namaa kan nama gaarii yaadu bashaasha dhibee lammiif dhukkubsatee ka'aatu kan sagalee kiilolee hacee mootii geerarsaa kutataa onnee guutuu goota akka qeerransaa haqarraan maqu jettee gidira meeqaluuftee dhugarratti ciccitee nu'iif jettee kan kufte Oromoodhaaf qaaliidha nurraa qabda gatii godaan isan fayyine nutti taate kaati ati yoo nuun jiraattu hoggayyuu si yaadanna urjii keenya hangaatu yoo moraasii hin dhaaddanna sammuu keessa nu teessa qaaman deemtus nu bira siidaa hunda caalutu onnee keessa nu jira ofii keessaniif bu'aa waa'ee isaan of dhiisa isintu jiruun du'e inni boqotee ciisa aarsaa lubbuun kaffalee fakkaatus lammii bira hin duune haceen kunoo inni har'allee jira summii itti ta'ee diina garaa uree ufii nurraa kufee kufuu qabu ture seenaa hatame galchee isa dhugaa dhugoomsee haqa haqan qaalame kan dhidhiibee soroorse goota dhugaa onneen haqaa kan hin beekne sodaaf baqaa jagna dhiiraa
sammuun karaa qajeellaan ormaaf garaa. Mee akkam jirta hajee? Akkuma kee durii geerartee sirbitaa gandee tuulummaa haddeeffattee jibbitaa. Sookoo sorboon dubbatta baaftee dubbii qolaa kanatti dubbattu hunduu natti tola. Hajee onnee keenya seentee baaste karaa karaa nu keessa dhaabbattee siidaa bara bara. Hajee isa hundaa biraa yaa isa haqaaf baqe michuu kooluu hundeessaa haqni kee eessa dhaqe. Akka dubbisu wallaallee yaada kee mankaraarra homa boonu wallaallee teellii bara abaarra. Abbaa sagaleen dhangaa albuuda sammuu keessaa nu keessa jirta yoomuu michuu ilma hundeessaa. Dubbadhu mee koota gama as fayyii salphina keessa jirru gurra keetiin dhagahe. Ganda gandatti galee sabni hirboo kee galee hallayyaa keessa jirra kunoo ammallee bani. Hajee koo waltajjiin hundi qorre maayikii dhabbaa dhabe jirtuu nama nuun jedhu kan akka keenan dhabe. Jirrara abbaa milkii abbaa biyyaa kichuu eebbifaa wajjin jirta warra Oromoo michuu. Taaddasaa Birruuti Mooleenjisoo dhiigaa biraa eebbisaa wal agartee daadhii galaanoo jira. Hajee Abdul Jabbaar Huseenis akkuma kenkee tahe wal agartanii jirtuu gaafa dhumee waan tahe. Maaloo beerutti himaa isin lachuu wal gahaa tarii galtiin nyaate namuma tokko taha. Gootonni Oromoo akka Taaddee Birruu akka Lemoo Qilxuu akkamiin si simatan gaafa ati hidhattu. Hayimet Taqiifaa waliin Guutamaa Hawaas waliin Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii maal siin jedhe Baaroon maal siin jedhe Maammoo maal fa'aa sooftani. Jirra ulee barii arguuf karaan wal gisee yaadui yaa waa irraanfachuuf. Akkanatti seete. Sodaanneen beekfannatti guddattu qallayyoo keessaa gaafuree guddattu jettee dhaadattee laataa. Gootonni Oromoo akka Taaddee Birruu akka Lemoo Qilxuu akkamiin si simatan gaafa ati hidhattu. Hayimet Taqiifaa waliin Guutamaa Hawaas waliin Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii maal siin jedhe Baaroon maal siin jedhe Maammoo maal fa'aa sooftani. Xinnaan guddaan hundi dhiiraaf dhalaan hundi warri achi jiru.